Jibaataa hafe. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsiin teenya ta kitaaba waajibaataa kutaa 34ffaadhaan jechuu insha Allah. والطاغوت عام، فكل ما عبد من دون الله ورضي بالعبادة من معبود أو متبوع أو مطاع في غبر طاعة الله ورسوله فهو طاغوت. والطواغيت كثيرون ورؤوسهم خمسة جنات. الأولى جي، الأولى خدراء، الشيطان شيطان جي، الداعي سيام إلى عبادة غير الله، gara waan Rabbi hin tahinii gabbaruu irratti kan biyya yaamu, kan nama yaamu. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ja Rabbiin. ألم أعهد إليكم، baalamni kiyya isinitti hin dhufne, isin hin beeksifne yaa ilmaan namaa. ألم أعهد إليكم يا بني آدم، akkaaniif hin gabbarre baallama isin hin neeyne, baallama isin irraan fuune yaa ilmaan namaa. ألا تعبدوا الشيطان، shayxaanan gabbarinaa jechuu. إنه shayxaanni kun لكم isiniif عدو مبين، xilaata ifa bahaadha, xilaata xilaatummaa isaa ifoonfateehi. Shayxaana jala hin deeminaa jechuun isin hin geenye, isinitti beeksisee hin turreehi jaa Rabbiin. الثاني لمفان، الحاكم الجائر المغير لأحكام الله تعالى. Akkana jaa: الحاكم الجائر، daanyaa cubbuuti jee. المغير، ka jijjiiru، لأحكام الله تعالى، أحكام Rabbii، firdii Rabbiin murteeyse, firdii Rabbii Rasuulli firdiisan murteeysan ka jijjiiruu jee. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbii ol ta'eeti. ألم تر، hin garreen nageenya yaa ilma namaa، إلى الذين يزعمون، gara warra je'u، أنهم آمنوا بما أنزل إليك، nuti amanne ka ja'a، بما أنزل إليك، quraana sirra buufame kanatti amanne ka ja'a، وما أنزل من قبلك، kitaabban siin dura buufamettis amanne ka ja'a hin garreen dhageenya yaa ergaa kiyya Muhammadoo. يريدون، fadhaadhaa, barbaadaadhaa, hawwaadhaa، أن يتحاكموا، murteeyfatu، إلى الطاغوت، gara aadaa heera ilmi namaa baasee yookaan ammoo shayxaanni baaseetti murteeyfatuu ka barbaada. وقد أمروا، haalaanii fi ajajamanii jiraniin، أن يكفروا، kafruudhatti، أن يكفروا به، isiidhatti, waan shayxaanni murteeyse, waan ilmi namaa tolche, aadaa heera seera namtolcheedhatti kafruu haalaanii fi Rabbiin murteessee jiruuni jee. ويريد الشيطان، shayxaanni ni fadha duba، أن يضلهم، isaan jallisuudha fadha، ضلالا بعيدا، jallina haqarraa fagoote isaan jallisuudha fadha jee. الثالث، sadaffaan، الذي يحكم بغير ما أنزل الله، isa murteeysu، بغير ما أنزل الله، waan Rabbi hin tahiniin ka murteeysu, murtee mataa isaa baafatee lafa kaayyatee akka heeraafaa akka seeraafaa jechuun, kan waan Rabbi murteeysiniin, kan waan Rabbi hin buusiniin waa murteeysu jee. والدليل قوله تعالى، kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti. ومن لم يحكم بما أنزل الله، namni hin murteeyfatin yookaan ammoo namni namaafillee taatu murteeysin، بما أنزل الله، waan Rabbiin buuse, quraana Rabbiin buuse, islaamummaa Rabbiin lafa kaayeen kan mureen murteeyfatin، فأولئك هم الكافرون، san kaafira callaadhaa jee. Namni tokko ka'ee quraanaa fi hadiisaan murteeffachuu dhiisee yoonii fi heeraa fi seeraaniin murteeffadha kajuu taate akkatti kafruutu jira. Fakkeenyaaf, osoo quraanaa fi hadiisaan murteeffachuun jirtuu ka'ee yoonii fi quraanaa fi hadiisaan murteeffachuu dhiisee kan heeraa fi seera dhaqu ta'e ni kafra. Waa afur isarraa argamuudha qaba ja'an. Yoo waa afur yaade ni kafraa ja'an. Maaliif? Quraanaa fi hadiisa kanarra heeraa fi seeraan itti murteeffadhu kanaatu caalaa. Lakki, inni akkuma shari'aadhaati, akka quraanaa fi hadiisaati banaadhaa. Ammaas hoo walqixaa akkasuma kaan maali? Hin yaadadhu amma, isiniif ibsaa ture darsii amma duraa keessatti, achirraa ilaallachuu ni dandeessanii. Yoonii fi kanneen keessaa waa afran kana keessaa takkaasiidhaa ka yaadu tahe islaamummaa irraa ni bahaa jedhan. Yoonii fi kana hin yaadin ammoo kufrun duuna kufrin akkana jedhaniin ulamaan jechuu. Kufrii xixiqqoodha kafraa jedhan jechuu. Akkas insha Allah barumsi har'aa asitti dhaabna, kitaabni kun dhumuudhaaf dhiyaate, alhamdulillah. Rabbi nuuf haa laaffisu, warra irraa fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Jabaadhaa, irraa qo'adhaa, irra dhaqadhaa, bilcheeffadhaan isinin ja'a. Darsi itti aantu naga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.